إنه جاء شيخ كبير قد أكلته السنين والأعوام. Manguddoon tokko kan umriin isaa deeme, jiruun jismiif qaama isaa nyaattee fixxe tokko gara Nabi Muhammad dhufuudhaaf manaa bahe. شيخ كبير قد انحنى ظهره ورق عظمه. Duydi isaa garaadhaan walitti maxxanuu gahe. قد سقطت حاجباه على عينيه. Nyaarri isaa sun dullummarraa itti guddatee rifeensi ijarra gadi dhahe. Yoo fagoo laalan تجد فيه التراب الذي خلق منه. Biyyee irraa uumame san keessatti argat dullummaa irraa. جاء وقد اتكأ على عصاه. Ulee isaa san duraan miila lamaan fiiga, har'a miila saditti deebi'e. Ulee isaa sanitti irkataa dhufe Rasuula Rabbiititti, nagaaf rahmanni Rabbii isaanirra haa jiraatu. جاء يمشي حتى وقف بين سيد العالمين صلوات ربي وسلامه عليه. Deemaa dhufe Nabi Muhammadiin fuuldura dhaabbate. فقال: يا رسول الله، يا إرجما ربي، أرأيت رجلا قد عمل الذنوب كلها وإنه مع ذلك ما ترك حاجة ولا ضاجة، أرأيت هل يغفر له؟ يا رسول الله، يا إرجما ربي، mee naaf himi, namticha badii hunda hojjate, badii hunda, badii san keessatti صغيرها وكبيرها, guddoo isii xiqqoo isii tokko kan dhiisin, لو قسمت على أهل الأرض لوسعتهم, badii san osoo ilmaa namaa dachee gubbaa guute kanarra qoodani, osoo achirra hiranii dachee duniyaa kana guutuu wal gahuu dandeessu hojjate, yaa ergamaa Rabbi, Rabbiin nama akkanaa kanaalee araaramaa jedhe. يعني نفسه, lubbuu ofii baana nama birootti fakkeessee ofirra haasahu jira. سيد العالمين وخاتم الأنبياء والمرسلين fuuldura dhaabbate صلوات ربي وسلامه عليه. فرفع رسول الله صلى الله عليه وسلم رأسه. Mataa isaanii ol qabanii wayitachi ilaalan, manguddichi dullummarraa ka lafeen isaa keessatti bututte ulee irra ergatee gaafii san gaafataa jira Rasuula Rabbi. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: هل أسلمت؟ أسلمت؟ Islaamummaa seentee jirtaati? Toohida qabattee jedhanii Rasuulli Rabbi عليه الصلاة والسلام. فقال: أما أنا فأشهد أن لا إله إلا الله وأنك رسول الله jedheen Rasuula Rabbiiti. Rasuulli Rabbi عليه الصلاة والسلام: نعم، يغفر لك. Eeti, Rabbi sii araarame, sii araarama, badii hunda sirraa dhiqa, Rabbi gooftaan waan ati balleessite hunda irra sii dabra eeti jedheen Rasuulli Rabbi. ولكن تفعل الخيرات وتترك السيئات. Of duraaf khayriiwwan wanta Rabbitti si ajaje hojjataa, badii Rabbiin irraa si dhorke akka ittiin hin banne irraa of tiksaati jedhanii Rasuulli Rabbi. فقال الشيخ الكبير الهرم, namtichi dulloome kun, manguddichi dubbiin dinqisiifate, akka inni itti tilmaamee dhufee fi akka inni Rasuulli Rabbi itti himaniif jahannamin ittiin dubbanne. Rasuulli Rabbi badii Rabbiin jahannamiin qaba, adaaba qaba, Rasuulli Rabbi ittiin dubbanne. ولكن يغفر لك, eeti sii araarama qofa jedhanii Rasuulli Rabbi عليه الصلاة والسلام. Namtichi dinqisiifatee manguddichi: يا رسول الله، وغدراتي وفجراتي يا رسول الله؟ Badii an dalage, yakka an raawwadhe hunda isaatuu moo يغفر لي ربي, Rabbi na araaramaa يا رسول الله؟ Faqaala Rasuulullaahi sallallaahu alayhi wasallam, Na'am, na'am yughfaru lak. Qaala Anas radiyallaahu anhu, Anas akkana jedhe. Abbaan dubbii kana gabaasutti jiru himu jira Anasi. Fawalla shaykh, manguddichi duyda garagalfatee deeme jedhe. Wahuwa yaquulu Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar. Manguddichi ulee isaa sanii lafa dhahaa Allaahu akbar, Allaahu akbar, Rabbi guddate, Rabbi guddate jedhaa hattaa tawaaraa, haga ijji teenna isa arguu dhabdu takkatti jechuma kana jedhaa manguddichi Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar jedhaa deeme jedhe Anas. Laa ilaaha illallah. Haadha huwa rabbunaa. Badii feete hojjadhu. Yakka feete laaqi. Bakki inni si dhoorke illee itti argame. Waan inni siin jedhe illee didi. Walaakin ati isatti deebitee yaa Rabbii ani keeti. Yoo ati mujrima hin qeeballe, nama sirraa maqe sirraa fagaate, ati ofitti hin dhiheessine, an eenyu dhaqaree si malee hin qabu jedhiini ilaahiidhaan. Yaqbaluk. Si qeebala Rabbi. Kanatti aansee seenaa tokkoon himuu barbaada. وإن كان على سندها غبار إلا أنني وجدت فيها العبرة والحكمة والموعظة. Darsii keessatti arginaan seenaa kan isiniif qooduu barbaade. Ibnu Qudaamatu kitaaba isaa Attawwaabuun kitaaba jedhu keessa dubbate. Annahu dubbiin kun kan tahe fi ahdi nabiyyillaahi Muusaa kaliima Rahmaan, gadaa nabiyyallaahi Muusaati kaliima Rabbii san. Annahu gadaa nabiyyallaahi Muusaa jedhan gaafa tokko samiin rooba dhorkatte. Dachee wajadabatil ard, dacheen hin goggoodde. Bineensonni lafarraa dhuman. Masnoon bishaanii burqaan tokko lafaa hin dhabame. Ilmi namaa waan dhugu hin dhabe. Baniin Israa'il jaa'u ilaa nabiyyillaahi Muusaa alayhi salaam. Gara nabiyyallaahi Muusaa dhufan. Yaa Muusaa, samiin goyte, dacheen goyte, midhaan nyaannu nu harkaa dhume, horiin nu harkaa dhume. Ud'u Allaha lanaa, badii tana, rakkoo kan akka Rabbi nurraa saaqu, rahmata isaa jiidhaa saniin akka Rabbiin dachee keenya jiisu nuu kadhu jedhanii nabiyyallaahi Muusaa. فجمع موسى عليه السلام بني إسرائيل كلهم على صعيد واحد. Dirree takkatti banii Israa'el hunda isaaniitu waliin waame nabiy Allaahi Muusaan. وكانوا 70,000 أو يزيدون. Nama 70,000 ol ni tahan jedhan. Walitti qabee nabiy Allaahi Muusaan du'aa'ii kadhachuu seene. Yaa Ilaahii Rabbanaa, rahmata kee nu obaasi. Bineensota haywaana afaan hin beeyne saniif jedhii. Manguddoo dulloomtee bututte, tasiif jecha ruku'aa sujuuda buutu sanii jedhi. Ilmaan afaan hin beeyne, homaan beeyne, daa'imman harma harmee malee homaan beeyne sanii jedhii rahmata nu godhi jedhan Nabii Allaahi Muusaan harka isaanii ol fuudhanii gara samii. فما زادت السماء إلا تقشعا والشمس إلا حرارة. Samiin goggoguu malee, aduun oow'uu malee, yeroo Nabiyallaahi Muusaan dhufan duumessi hammi muraasni tokko samii gubbaa jira. Walaakin adaduma Nabiyallaahi Muusaan kadhataniin duumessi samii gubbaa ka'uu eegale. Kadhachuu dhufan roobni haa roobu. Walaakin adaduma lakkuma kadhataniin samiin duumessi ofirraa ariite. Hirrifatan Nabiyallaahi Muusaan. Cinqamanii yaa Rabbi maali? Maaltu bade yaa Rabbi jedhaniin. فأوحى الله إلى موسى. Nabiyallaahi Muusaan Rabbiin Nabiyallaahi Muusatti waxyii godhee فقال إن فيكم عبدا. Yaa Muusaa, isin keessa gabricha tokko jira. Waggaa 40 guutuu an ni'maa kiyyaan, qananii kiyyaan, rahmata kiyyaan isa soora. Isatti badhaadhe yaa Muusaa. ولكنه. Asaanii waggaa 40 guutuu khayrii takka hin dalayne badii malee. Dachee kiyyarra deema. Samii kiyya jala jiraata. Qilleensa kiyya. Bishaan kiyya. Jismii an uume isa keessa kaa'e saniin jiraata. Wa ma'a dhaalika kanaa wajji khayrii takka waggaa 40 hin dalayne. Yaa Muusaa haga inni ka'ee ol dhaabbatee toobadhe jedhee himutti ani isin hin roobu jedheen Rabbi. Laa ilaaha illallah. Nabiyallaahi Muusaan yaa Rabbii yaa Rabbii ana abdun daciif ani gabricha daciifa laafaa bututaa kana. Ilmi namaa nama 70,000 sagaleen kiyya ummata kana guutuu waliin gahu maal haa godhu yaa Rabbi? Jennaan Nabiyallaahi Muusaan akkana jedheen Rabbi. Yaa Muusaa kan sirra jiru waan nu siin jenne galmaan gahu ka fuudhee bakka hundaan gahu nuhi jedheen Rabbi jalla fi ulaa. Jennaan Nabiyallaahi Muusaan fanaadaa fi banii Israa'iil. Banii Israa'iil keessa lallaban Nabiyallaahi Muusaan. Yaa kan waggaa 40 guutuu rahmata Rabbii nyaataa badii itti hojjattu. Qum qum wa tub ka'ii tawbadhu bika muni'na siin dhorkamne sababa kee Rabbiin dhorkate jedha Nabiyallaahi Muusaan. Ilmi namaa guutuun ni callise. Namni hundinuu sammuun tamuu eenyumatu ol ka'a? Eenyuma laata jedhee eegu jira namuu. Walaakin maa qaama ahad. Walaa ra'aa Muusaa taharraka ahad. Nabiyallaahi Muusaan nama socho'u tokko hin garre. Abbaan garuu of beeka. Fanadara yamiinan ونظر شمالا فما وجد أحدا قام nama tokko nama ka'u dhabnaan of ta'uu bare. فقال في نفسه lubbuu ofii keessa bakkuma taa'utti maal jedhe إن قمت افتضحت في بني إسرائيل yoo ka'ee toobadhe yoo ka'ee kan dubbadhu tahe Banii Israa'iil kana guutuu keessa salphadha, hin xuraaya. Yoo cal'isee taa'e, ilmi namaa bineensi naan dhumu jira, Ilaahi jedhee mataa isaa fuudhee uffata isaa keessa gadi seensise jedhan. Miila isaan lamaan jidduu gadi galchee fabaka bo'e. Yaa Rabbi, waggaa 40 guutuu Rahmata keetiin na sattartee na dhoysite. Har'a yaa Rabbi gara dhaqu hin qabu. Sitti deebi'ee rahmata kee naa godhi. Yaa Rabbi na araarami jedhe gabrichi. Nabiyallaahi Muusaan hanga ammaa eegu jira. Nama ka'e tokko hin garre. Osoo Nabiyallaahi Muusaan dhaabatan samiin duumessa walitti fidde. Duumessi akka gaaraa kanatti wal yaabbatee Bishaan itichee gadi naquu eegale. Nabiyallaahi Muusaan dubbiin galuufii dide. Li'annahu maa ra'aa rajulan qaama wa taaba ila Allaah. Walaakin samii yoo laalu bishaan gadi naqaa jiru namticha ka'ee toobate hin garre. Nabiyallaahi Muusaan yaa Rabbi namticha ati jettullee hin garree maaliin nu roobde ilaahi maaliin rahmata nu gooteree jennaan. Yaa Muusaa Kama isin dhorkadhe saniin isinumas isuma saniin isinii roobe jedheen Rabbi. Jennaan Nabiyallaahi Muusaan yaa Rabbi yaa Rabbi gabricha san namuma ajaa'ibaati isumaa laaluu barbaade isumaa arguu barbaade naaf himi natti garsiisi jennaan yaa Muusaa jedheen Rabbi jalla fi ulaa. Waggaa 40 guutuu hanga inni badii hojjatu, hanga inni yakka hunda keessa fiigee bitaa mirgatti daaku ani isa dhoyse. Isa sattaree waggaa 40 har'a erga inni toobatee natti deebi'ee isa baasee isa mul'isee isa salphisaa jedhe Rabbi jalla fi ulaa. Hada huwa Allah. Hada huwa Allah. Laa ilaaha illallah. Yaa Rabbii maa arhamak. Wamaa alxafaka yaa latiif. Yaa Rabbi rahmata kee nu godhi. Haadha huwa Rabbunaa. Rabbiin nuti gabbarru. Alladhii narka'u wa nasjudu lahu wa na'mulu bihi khayran. Rabbiin nuti isaa sujuuda buunu, isaa ruku'a buunu, kan abdii har'aatii fi abdii boriille isarraa eeggannu khayri addunyaa akiraa. Isa kana qabna Rabbi. Isa kana qabna. Abshir. Abshir ayyuha taa'ib. Yoo ka toobattee deebitu ta'e, gama isaa ka dhuftu ta'e, waan sammuun kee hin tilmaamne rahmata isaarra sammuun kee yaaduu hin dandeenye si gadi naqa Rabbi. Ghafuurun Rahiim. Ghafuur maqaa lamaan tana addaan hin gatu Rabbi wayta dubbatu Qur'aana keessatti. Ghafuurun Rahiim. Ghafuurun Rahiim. Hin araaramas, araaramee qofa namaan dhiisu, rahmata ofiitti nama jiisa. Rahmata ofiitti nama kiisa Rabbi jalla fi ulaa. Hadiisa tokko dubbadha. Xumura dubbiiti. Hadiisichi kun baay'ee na ajaa'ibe. Yoo dhageette qalbii kee keessa bakka wayii kaa'uu qabda. Guyyaan qiyaamaa fuuldura keenna. Hin dabarfanne, itti deemaa jirra. Dubbiin hadiisa kanaa dubbii guyyaa qiyaamaa dirree mahshar. Gaafa min malaa'ika wa jinnin wa wahshin wa xayrin wa sibaa'in wa min kulli makhluuqaatillaah. Makhluuqaanni Rabbii guutuun itti wal gahu, uumaan ilaahii guutuun, min awwalihim wa aakhirihim wa jinnihim wa insihim alaa sa'iidin waahidin, dachee takka irratti gaafa wal gahan san dubbiin tun gaafsan taati. Nabi Muhammad nuu himan, lubbu ofirraa naasaha waan ta'eef. Guyyaa qiyaamaa jedha Rasuuli Rabbi. Yudni Allaahu abdahu. Rabbiin guyyaa qiyaamaa ilma namaa, bineensota, waan hundarraa dirree mahshar ta guyyaa qiyaamaa san guutte keessaa mu'mina waama jedha Rasuuli Rabbi. Ofitti dhiheessa jedhan. Ofitti dhiheessee hattaa yaj'alahu tahta kanafihi ay tahta sitrihi wa rahmatihi. Rahmata ofii jala, haguuggii isaa, satrii ofii jala haga isa galchutti ofitti dhiheessa jedhan Rabbi gabricha tokko. Ilma namarraa dhoysee sagalee isaanii namni tokko hin dhagahu. Mu'mintichi namni guutuun argu jira, garuu Rabbi dhoysee waame. Fayaquulu Allah, Rabbi ofitti dhiheessee waan jedhuun gabricha saniin. Yaa abd, atadhkuru yawma kadhaa wa kadhaa idh facalta kadhaa wa kadhaa. Yaa gabricha kiyya, yaa gabricha kiyya, gaafa akkasii wayta waan akkasii hojjattu, atadhkur, yaadattaa jedha Rabbi, gaafa iddoo akkasiitti guyyaa akkasii waan akkasii raawwattu yaadattaaree jedha Rabbi. Fayaquulu almu'min, na'am yaa Rabbi, na'am adhkuru yaa Rabbi, adhkuru.